Qoy viidiyoon hojjedha gidduu nan dhufa. Viidiyoo yalla. Assalamualaikum. Waalaikum assalaam. Viidiyoos ba'uu dandeessaa? Ayo makan kamu. Yalla. Nama keetii wajjin yoo du'an nama hin gubu. Hmm? Nagada. Ofiirra naanna'ee qabadhe oolaa ka jaallate beeka gubaa jaalala. Ofirra naanna'e Mali? haadha seenaa fakkaattaa laata? Adda seenaa kam? Haadha seenaa jaartii Dr. Aslii. Na fakkaata. Hedduu kolfaannaa bareechu. Fayyaadha. Namni hin bareedda siin jedhe jira kanaan dura. Eenyu tura? Eenyuun baasaati? Eessa baasaa dhaabate? Maal keessa adda dhaabbate hin barre. Karuma Mukarraa haa dhaabatu, qabdee irraa dhaabatu. Boollaan. Illee. Jaarsa qabdaa? Fakkaata. Hai! Fakkaadhaa wanta kana afeera. Umriin koo kana fakkaata? Jaarsa waan hin qabu fakkaadhaa? Minaamin. Kalas kana jedhi malee nama jaarsa qabu fakkaadhaa. Ijoollee waggaa 10 heerumaartu biyyatti nama jaarsa qabu fakkaadha naan jettaati. Umriin kee meeqa? Jechuun amma dhiiseen hin jira akka jaarsa jechuun nama bira geedha isaa wal bira hin geenye nuti. Addaan baatanii? Ee naan ta'uu Yaa Rabbi baga addaan baafte. Yaa Rabbi baga addaan ba'an. Amiin jedhi. Yaa Rabbi baga addaan baafte. Minaa gabbaati. Amiin. Baga Rabbiin addaan si baase. Baga Rabbiin addaan si baase. Waan nama hin taane biraa deebi'uu naa miti. An dhiyeenyuma nuti duraa. Dubaay. Erga biyya kamiin turte biyya Arabaa? Suudii waggaa tokko hojjedheen ture. Maaliif Suudiidhaa baatee dhufte? Araba kiyya na caqaccee kanaan biyya gara kana deebi'e. Ijaazaa baatee beektaa? Yeroo Saudii jirtu ijaazaa baatee beektaa? Baatee moo ijaazaadha? Kottu kaa dhufeera. Ish. Rakkoo qabu kottu ajajeen si eega. Ish. Agaashee maa inni? Sakka fooniiti? Hin jaalladhu. Rakkoon qabu kottu. Ish. Ish. Agaashee maa inni? Agaashee maa? Ishi. Yeroo akkasii miti boo. Heerumta miti. Waggaatti kolfuudhee heerumti baate miti jedhee bara. Nan jedhe. Nyaata Sudaanii nyaata irraa dhiifama nuu godhaa gaa. Teenye kama. Nyaata nyaachuu fi amma gaa interview kee xumurree ammas ol galchina. Kanan siin jedhe. Oollanii martoo wal bartanii naanii walii ta'uu didanii addaan baatanii waa si gaafatee rakkina haasee. Gara miidiyaadhuma innis miidiyaarra galuu dadhabee aanan na galchuu dadhabee achuma inni isee biraa deebi'e. Jechuun lama ta'anii dhuma gallee wajjin bultii keenya ijaaruun innaan dide achuma inni isee biraa deebi'e. Miidiyaarraan galu jedhee. Sheek qilleensarra teenya akka Sudaanii. Waalaikum salaam. Ahlan wa marhaban. Hin Ishi miidiyaa irraa gallaa jennaan hin galu miidiyaa irraa jedhee. Miidiyaarra na galchu. Ahaa. Dhiifama. Faallaadhaan tokko tokko namichatti gaaf tokko HIV'n biyya keenya Itoophiyaa gallaani. Sauyyee jedhame Amaariffaan. Namichoo rabbiin kadhuu jennaan maal jedheen kadha jennaan biyyi keenya Itoophiyaan Afrikaa irraa sadaffaa taateetti HIVdhaan jennaan yaa rabbi andanyaan nu xaalleen jedhe yaa rabbi tokkoffaa nu baasi jedhe yaa rabbi HIVdhaan tokkoffaa nu baasan lakki immoo dhukkuba waan tokko rabbi jaarsa miidiyaa irraa si galchee ofiis galu rabbi siif buusu. Amiin wajjin. Yaa rabbi yaa Allah jaarsa miidiyaa irra miidiyaan jaallanne kenniif. Amiin. Yaa rabbi mucaa kana miidiyaa jibbisiisi. Dhiira sagalii durba sagal rabbi siif haa kennu. 18 deessee kaatee muuxadhu. እሺ 7 7 bareeffadhaa warri viidiyoon bananne dukaakii kee viidiyoo keessa teesse jettu fuulatti dhossitee teessu shamarran. እሺ Jamila Masha Allah B haadha gaaha maana uubaa ምናምን jennaan waa jira. Jamuu akkam jirta? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Aan kee nagaadhaa? Eenyunni? Si? Lakkii boo, an Jamiilaadha. Okay. Ani hin beeke yoo jedhe. Eessa jiran? Atoo. Dubaay. Mee fidi asirra dhufee Okay. viidiyoo bahee si wajjin taa'ee nan jaalladha fuuchuufan barbaada isii malee waa tokko hin qabu. Eenyunni? Hiriyaa kooti? A A A A A A Qoy inni dhufa. Hin beeku. Hin beeku. Allah babareedu. Hin beeku. Nama tokko hin beeku. Qoy inni dhufa. Ijoolleen jaalallee keessa asirratti ilaala dhaggeeffadhaa shamarran. Hin gowwoomina. Yoo dhuguma isin qofa jaallate asirratti dhiyaate nan jaalladhaanii kan kooti jedhu. Hin jedhu taanaan qaba. Naamani. Sheer itti godhaa waan madhaati 7 barreeffadha. Itti waammachuu dandeessaa? Itoophiyaa jira garuu itti bilbilu. Ee, si qofan qabaa jedhu ka. Ma baranaa?